Maalo yaa jarana sila maal nu dhagayaa gurri keenya barana osoo lubbuun jirru nurra taa'e nu keefana gowwaa jedhee gosa arrabse maali mootummaan akkanaa asaani dhoyfatte malee hin bilchaanne keessa muyyaa kamataa qarana asaahin dhoyfatte malee hin bilchaanne yaa kamataa qarana mee Oromoo naaf deebisi waa si gaafadhe mee Oromoo naaf deebisi gaafii wayii si gaafadhe mootummaa kamtu xiqqeennaaf tuffirraa gadi deebi'ee gosa arrabse Abiyyiin gowwaa jedhee nu arrabsuu qofaa miti bar mataa keenya nu cabse bada arsii gowwooleetiyyaa nama waa'ee keen beeknetu teessurra taa'ee barsitti iyyaa bada arsii gowwooleetiyyaa isiniyyuu beebee namni abbaa biyyaa isiniyyuu bee namni abbaa biyyaa nama waa'ee keen beeknu teessurra taa'ee har'a sitti iyyaa mee maal haa tayuree akka yaada xiqqeenna kiyyaa ol deebitanii nyaatina asheeta ganna gaayyaa ol deebitanii nyaatina bara baraan asheeta gaayyaa gadi baanee haa mormannu falmachuma nuu wayyaa gadi baanee haa mormannu falmachuma nuu wayyaa jedhee ammas jedhee dhiyyaa yoo abbaan iyyate ollaan namatti bayaa lammiitoo dhageettu gurri waasi dhagayaa anuu ilmi xiqqaan iyyee gosti biraanaaf dhagayaa mootummaa kamtu gosa walitti buusee abiyyi taa jennaan diddee yeroonti amma geesse kabajaa argattee turte maaltu achirraa si buuse osoo baddaaf lagara deemtu amma waraabisitti yuuse arsii hogowwooloti yemmee golaa gadi bayi baalee diidee asirkaaf gadabinnaaf gayi iyyi siisi mataa waliin gayi mariyadha abiyyi jechuun dhugaa abiyyii taate har'a gadi buute arsi gowwaa maqaa gowwaa waggaafatte masalaaletantu siin qoree fooqarraa si kuffisaa yoo dhugaan jiraate saba kanatu achirraa si buusa hara nu gowwoomsitee gowwallee nuun jettu lafti bariite yoomillee ta bariite siin dhiitu sadarkaa qalleessa keessa dabarannutu beekaa arsiin gowwaa miti yoomillee goota barcuma irra taa'uun yoo mootummaa ta'e malee yoom beekumsa sii ta'e nyaata dhuyda malee ka nyaatta yoomin sifaa sii ta'e gowwaan nuun jechuudhaaf harraftee sora duubaate achira teettetiin quba nutti akeetee gowwaa jettee maqaa nutti moggaafatte situ leenca kam taate mee nuuf himi aadaa keenya qabatte sabuuf aadaa osoo beekte har'a akkanan taatu badda diqaalaa gowwaa nuti gowwaa miti sihii kan dhamaatu nu seeta kan diqaalomee amaaratti galee nu seeta kan diqaalomee amaaratti galee saba kaleessa kufe har'a ol kaasee nurratti faarse silaawaa baay'ee jedha amanii hambifadha nuti tokko Oromoon kan bahaa kan lixaa jimmallee kiyya harargeen kiyya wallagga kiyya ilusha walleen kiyya ati adda qoodi bada gowwaa yoomillee gowwaa gosaaf sabaan addan qoodamu nuti Oromoon tokko yoomillee har'a obsinee ciniinfannee lakkaawataa jirra bara ati gowwaa jettee nu rabsitullee yoomillee nu keessaa baati dhara
shiranu tattee waliin nu buusuu deemta Oromoo teenna guutuu si walitti yayyaamta kaan itti waa kenniteetiin kaan biyyaa baafta kaan maalitti gootee of jala deddeemte sila maalumaan dhamaasta ammaaf hanga nagaamu mu'amee jira haasa'uu hin dandayu yaa ummata keenna ummata Oromoo kan waa gurri dhagayu isinitti himaa aadaa wal qoodu kana haadhiif nu yoomu lakkaa waliin qoonnu walaa dhiifnu qoodu wajjin nyaannee haadhoynu oolaa bulii kenna wal haa galateeffannu kan bahaa kan lixaa kan kaabaa kan kibbaa mee gurnaa banii waayin sitti iyyaa Oromootamtu kalee wal qoodee lagaa wal funaanee gosantu gosataa mirra taa'ee gowwaa waliin jedhee maqaa walii yaame gosatamtu gosataa mirra taa'ee gowwaa jedhee maqaa walii yaame har'a nu gowwoomsuu yaada abbaay warra amaaraa eessaa nutti dhufee yaa bada xiqqeenni waan xiqqeennaa haasofsiisu osoo waan biraa sammuu keessaa qabaatte gowwaa jettee arsii hin arrabsitu baalee gada fasaasaa diidaa qabna lafa bal'ee kana guutuu dhiisnee gara kan kee fiina yaa bada gowwaanuu sii xiqqaattu har'aa miti borullee abadan siyyuun filannu akkana jedheef warri gosa biraa akkanatti naarre jimmaan keessaan baane amaara irratti qaalaa itti gale sabboontota baay'ee qabna jimmaan keessallee eenyu sii himee eenyu kamiin dhiisaree nuti kutaa waliin qoonnu gosaa waliin qoonnu Oromoon nuti tokko mee haardamtu garagaraa nu dhalee walitti lakkoofne lakkuu isan nurra dhaabbatee har'a gowwaa jedhee nu waame malee seenaa namaan beeytu ol baatee gannama laalti wanti sareen yoo dubbatan dubbiin keessa nama fiisisa asumatti haa dhaabnu nuti haynummaa namni gosaa wal qoodu dhiifnee wal haa jabeeffannu namni natti aarulee baay'ee yoo an kana dubbadhu lakkii lammii natti hin aariin saba kee jabeeffadhu guyyaa eeggadha malee anilleen taa'u bishaan guutu galaanni guutu malee malkaa guutee yaa'u anillee natti dhufnaan hin dubbadhe kinoo haasayu waa baay'een na keessa jira amma waan haasayu lakkii warri abbaa'een jalaan bishaan qaqqabdee deemtu sintibeetii si kaa'ee si biraa kan baafatu maaga bahuu dhabde jettee kayyoomillee raajeffattu kayyoomillee gaafisitti tayu roorrootan ta'e qofa dhabda lubbuu qaalii tana tayyoomillee nu siif kaayu saba bal'aa qabda isa jalan deeminii saba keetiif utubaa ta'ii wabii jireenyaa waliin kaayi dhaloota bor dhufuudhaaf seenaa wayii kaayi silaa namu waa dubbata an dubbadhe hin gayaa ani isin jaaladha lammii koo kan baa kan lixaa ammallee deddeebi'ee isiniin jedha isin jaaladha Oromoon takkaan dhabne mana keessaa aananii fi dhadhaa har'a san nyaatee ol beekuun sirra taa'ee nu gowwoomfate gowwaan haa nu gowwoomfatu dhiisaa haguma beeku hangana Oromoo guyyaa tokko ni bariiti abdiin kutinaa barana daa'ima lafaa ol ba'u nu kunuunsa goojjoo itti nu tolcha achi keessa nu bulcha
gowwaan nuun jedhee nu arrabsuun isaa borni baati ifa nurraa yookaa isarraan harratti fakkaate malee borta nyaate haqqisnaan deebiin dhiqata homaa rakkoon qabu nutti hin aarina warri gosa birallee wal jabeeffanna waan haasa'uun deemuun na keessa badee waan haasa'u dhabee jennaan homa argi laaqe natti dhagamee jira yoomillee gochi namicha kanaa maali warri nurra taayitaa qabda maal eeydan jaranaa formaata nuu kennaa warri waa hidhattanii isin jalatti hiriirraa yoomillee nuti keessan qofaa miti kan lammii keenya sabaati lubbuun tiyya haa baatu yoomillee saba kiyyaaf har'a biyya ormaa jiraadhus nin gala guyyaa tokkoof namarraa eegalu anuu nin beeka naaf qabaa guyyaa tokkoof namni na beeku ni jirtanii jabeeffadhaa guyyaa tokkoof kan nu miidhaa jiru abiyyi osoo hin taane warra fiffilaniitiin koofiyaa itti kaanta ganda keessa manguddoo jedhanii nutti ergan jaarsa yoo qeerroo waa balleessu silaa manguddoo waa dubbatti ilma kiyya gattaa ilakki akkanaa miti jedhaanii yoo dide immoo kaballaan jaratti dabarsani mee kanaan hoo maal jettan yaa ummata kiyya asumatti gabaabsa hin dheeressu iyyaa nagaan naa tura isin jaaladha biyya